Jecha gartee musannifeen bawwabe sana illa alquraanaa kana hadiisa kanatu deebisa harkatti. Yadhkurullaha ta'ala rasuulli rabbii rabbii isaanii dhakkara alaa kulli ahyaanihi haala isaa cufa keessatti rabbii isaa dhakkara. Azzikru rabbii dhakkaruun ni ta'a haala gartee cufa ilmi namaa irra jiru irratti haala gartee irra jiru irratti rabbii isaa dhakkaruu qaba. Rabbii isaa qulqulleessuu qaba. Hin dagatu muslimni rabbii isaa dhakkaruudha. Fi ayyi haalin min ahwaali haala gartee fedhe haalowwan isaa irraa waa tokko rabbii isaa dagachuu hin qabu. Rabbii isaa gartee ammas immoo zakkaruu qaba jechuudha. Alhadiisu fiihi hadiisni kun gartee ammas immoo jedhe ragaadha maal ta'u irratti alaa jawaazi qiraatil quraani quraana qara'u irratti ragaadha lil haayidii wal junubi dubartiin haayidii qabdu namni gartee janaabaa qabu quraana qara'u irratti hadiisni kun nagaa li'anna alquraana yadkhulu fi umuumi dhikri bakkatti gartee rabbii zakkaruu keessa umuma gartee zikirii keessa gala waan ta'eef rabbi zakkaruu qaba ilmi namaa jechuudha. وعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس الرادي قال نبي ربي راني جد لو أن أحدكم تون تكون كيسني إذا أتى أهله جد وقو قرتي جارتي ساتي ركو قال أهدين كن جد بسم الله مقا ربي تنجد وقو جارتي ساتي فيدم اللهم جنبنا الشيطان يا ربي شيطان الران فقيس جد يا ربي شيطان الران فقيس جد يرو جارتي ساتي فيدم وجنب الشيطان شيطان اللي يا ربي فقيس جد ما رزقتنا waan nuu kennite kana keessatti jechuudha. Jaartiin isaa kenna rabbiin isaa kenne. Faqudiya baynahumaa gadduu isaan lamaaniitti immoo murtaa'e argame waladun ilmoon argame jedhe. Lam yadurrahu shayxaanun mucaa kana shayxaanni jal'isuu hin danda'u. Mucaa bismillaadhaan argame kana shayxaanni jal'isuu hin danda'u. Karaa haqaarraa isa gatuu hin danda'u jechuudha. Muttafaqun alayhi hadiisa kana Bukhaarii Muslimtu odeesse. Kanaaf zikriin kun barbaachisaadha. Har'a isaan sheexaanarraa tiksa. Mucaa argamu hoo mucaa argamu sheexanni isan tuqu. Laa yusiibuhu sheexaanun bi'adan sheexanni adhaa wayitiin isa hin tuqu. Istihbaabu tasmiyati wa du'aa'i jaalatamaa ta'uu dubbatama. Bismillah jechuun du'aa'ii kadhachuun tikfamuun gartee kalimaa kanaan hattaa fi haalatil jimaa'i hatta gaayaallee yeroo jaartii ofiitti fayyadamu namni zikirii kanaan du'aa'ii kanaan fayyadamuu qaba. Kanaaf isa fayyadee ilmoo gartee isa keessaa ba'u ka fayyadu ta'e jechuudha du'aa'iin kun. Baabu maa yaquuluhu shayii waan jedhu dubbatama shaksiin jedhe. Inda nawmihi bakka rafiisii isaatti jedhe. Bakka rafiitii isaatti waan shaksiin jedhu waan namichi jedhu jechuudha. Wastiqaadhihi bakka gartee amma dammaqametti gartee wagguu dammaqallee gartee ammas immoo waan inni jedhee rabbii isaa zakkaru dubbatama baaba kana keessatti jedhe. عن حذيفة وأبي ذر حذيفة الراغرت أبي ذر الرادم قال حذيفاني فأبي ذر نجدا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي تأي رجلا إذا وى إلى فراشه يرو غر فراش ساقي رسول ربي لا قال نجد باسمك يا ربي مقا كيتين اللهم يا ربي أحيا جراد واموت دوجد مقا كيتين يا ربي جراد ديتم مقا كيتين دوجد وإذا استيقظ يرو دمك رسولي قال نجد الحمد لله الذي أحيانا جد فارون كربيتي كنو جراچيسه كنو كاسه Baada maatanaa baada nu ajjeese gartee ammas immoo ruuhii keenya kan nutti deebise. Rafiitiin obboleessa du'aati. Wa ilayhin nushuur garuma rabbiiti immoo kaafamuun jedhe. Guyyaa qiyaamaati garuma rabbiiti immoo kaafamuun. Rawaahul Bukhaariyyu hadiisa kana Bukhaariitu odeesse jedhe. Kanaaf alhamdulillaahi alladhii ahyaana yeroo rafiitii irraa dammaqan. Baada maa maatana wa ilayhi nushuur. Baada gartee nu ajjeese kan nu kaase. Garuma rabbiitti deebiin maal jedha rasuulli amma maal godhe rafiitii keessatti illee yeroo ciisullee rasuulli du'a yaadataa ciise jechuudha. Bismika Allahumma ahyaa wa amuutu jedha. Maqaa Rabbii dubbataa, maqaa Rabbii dubbataa ciisa, maqaa Rabbii dubbataa ol ka'a. Kanaaf rafiitiin du'a. Ilma namaa kaan Rabbi achitti hambisa, kaan hin deebisa. Kanaaf Rabbi zakkaruun barbaachisaadha. Mahallii rafiitiitti yeroo ol ka'anillee yeroo ciisanullee Rabbi ofii zakkaranii ciisuun barbaachisaadha. Rabbi ofii dagachuun barbaachisaa miti jechuudha. Baabu fadli hilaqi dhikri jedhe. Darajaa gartee dawriin dhikrii gartee Rabbi zakkaruun qabu. Ilmii dhaga amma bakka jirru kana. Bakka jirru halaqaa dhikrii jedhama bakki jirru kun. Baabu fadli hilaqi dhikri. Darajaa gartee ammas immoo dawriin dhikrii qabu dubbatama jedhe. Majlisni dhikrii qabu. Wannadbii waamuutullee dubbatama jedhe. Ilaa mulaazamatihaa hilaqa gartee zikrii kana gartee lazzamanii qabatanii jiraachuutti namallee waamuu dubbatama. Nama gartee bakka ilmii hin jirre kana bakka ilmiitti waamuu ofii lazzamanii jiraatanii namallee waamuu jedha. Wannahyi wabaabunnahyi dhorgaa dubbatama jedha. Ammu faaraqatihaa hilaqa zikrii kanarraa adda ba'urraa dhorgaa dubbatama jedha. Ligayrii cudri rakkoodhaan maletti halaqaa ilmii dhiisanii halaqaa barumsaa bakka gartee zikra dhiisanii adda ba'uuni dhowwaa ta'uu dubbatama yoo haajaan isa muddinaan keessaa ba'e malee. قال الله تعالى ربين olta'e jedh wasbir nafsaka yaa nabi Muhammad garte ammas immoo jedh lubbuu kan kee hidhi jedh obsi jedhe isaan sanaa wajjin lubbuu kan kee hidhii taa'i. مع الذين إسانني يدعون ربهم ربي إساني كبرنوا ولين جد إسان ربي إساني كبرنوا وجن سانين بالغداة غنما في والعشي قلقل جد كدا جتشوني utuu hin ga'in baada zuuriin hin ga'in ashiyyi zawaala baada zawalaati ashiyyi jedhama. Gadaa jechuun utuu garteen zawaaliin bilqadaati ganamaa fi walashiyyi galgala jedhe. Yuriiduuna isaan barbaadoo ta'anii wajhahu fuula rabbiidhaa barbaadoo ka ta'an jarri sun jedhe. Walaa ta'adu aynaaka anhum ija kan kee isaan irraan qaarsin isaan irraan dabsini jedha Rabbiin isaanii waliin jiraadhu warra kanaa waliinii jedha. Aayanni kun darbeera baaba gartee dadhabaa muslimaa fuqaraa kaamila warra gartee qalbi caboo ta'an achitti darbe asitti munaasabaadha qabaafidha. Jara kaafiraatuyyi Bilaaliin faa Salmaaniin faa warra akkanaa kana Suhaybiin faa obbiraa ari'i jedhanii jarri kaafiraa haasaan sitti amanna jennaan Rabbiin quraana buusee واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد قارسن دفسن عيناك عنهم إذا كان كيسان الران دفسن جلسنا جت جلسون قرتي فايدان قبنوا جل ربين قرآن كان أبوس مسكين ما كان سيويا إلين. وعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي داني جد إن لله تعالى ربي ألتيف تارا جد ملائكة ملائكة تغرتي تارا يطوفون في الطرق كغرتي أما سمو جننا نانو كراكنا كيس كنا نانو جد يلتمسون نبربادا ملائكني كوني أهل الذكر ور ربي ثاني ذكروا warra gartee rabbii isaanii zakkaru warra khayrii dubbatu warra khayrii dhaggeeffatu kana gartee maleekunni kun ni barbaadan. Faidaa wajaduu qawman wagguu orma wayiidhaa argatanii orma walitti qabamanii gartee ammas rabbii isaanii zakkaran orma gartee halaqaa zikrii keessa jiran wagguu argatanii. Maal jedhan gaama garte ammas immoo yadhkuruuna Allaha faidaa wajaduu qawman wagguu argatani ormaa yadhkuruuna Allaha orma rabbii isaanii zakkaran wagguu argan maleekaan kun tanaadaw wal waamani maleekaan bakka jiran wal waaman halummuu kottaa mee jedhan ilaa haajatikum gara haajaa keessanii kanatti mee kottaa jedhan haajaan isaanii warra rabbiin zakkaruu barbaadanii karaa keessa faffaca'anii jechuudha. Halummuu kottaa ilaa haajatikum gara gartee haajaa keessanii kana kottaa jedhan. Fayahuffuunahum biajnihatihim isaan ni marsan maleekaan kun qoochoo isaaniitiin isaan marsan isaanitti dhiyaatanii hawla dhaakiriina bukkee warra rabbi zakkaruutti wayaxuufuuna bihim isaanii ni naanna'an wayaduuruuna hawlahum bukkee isaanii naanna'an hattaa yamla'uu jedhe hamma guutanu jedhe ila samaa'i duniyaa hamma samii duniyaa maa bayna samaa'i duniyaa wal ardi. Hattaa yamla'uu amma guutan maa bayna samaa'i duniyaa wal ardi gidduu samii duniyaatiif dachee kana gartee amma guutanuu jedhe. Fayas'aluhum rabbuhum rabbiin isaan immoo isaan gaafata jedhe. Gagguu isaan asii ol ba'an wahuwa a'lamu haala rabbiin beekaa ta'een maa yaquulu cibaadii jedha rabbiin. Mee garbeeyyan kiyya maal jedhaa jedhan maal dubbataa jiran yaa maleekota koo jedhee rabbiin maleekota gaafata utuma beeku. Qaala yaquuluuna qaala rasuulli ni jedhe yaquuluuna maleekaan ni jedhanii yusabbixuunaka yaa rabbi garbeeyyan kan kee dachee keessa jiran ummas si qulqulleessaa jiran jedhanii rabbitti dubbatu wayukabbiruunaka si guddisaaranii guddina kan kee kana sabachiisanii si guddisaaran wayahmaduunaka si faarsaaran jedhan wayumajjiduunaka si guddisaaran fayaquuluu rabbiin ni jedha hal ra'awnii jedha rabbi maa boo sila gartee isaan na arganii jiranii jedhe sila isaan na arganii jiranii kan na guddisan kan na qulqulleessanu na arganii jiranii jedha rabbiin. Fayaquuluuna maleekonni jedhan laa wallaahi maa ra'awka laa wallaahi nagarre wallaahi rabbiin kakanne maa ra'awka sin agarree fayaquuluu ni jedha rabbitu jedha ga kayfa law ra'awnii jedhe mi akkam ta'an gartee utuu na argani mi akkam akkam na guddisan kaa jedhe utuu na arganii jedhe anaan agarree nama na guddisaarani utuu immoo na arganii mi akkam akkam na guddisani kaa jedhe. Qaala rasuulli yaquuluuna maleekaan ni jedhan law ra'awka utuu si arganii kaanuu ni ta'an ashadda laka cibaadatan ashadda jechuun irra jabaataan laka siif cibaadatan gama si gabbaruutiin wa ashadda laka amma jabaa siif ta'an tamjiidan gama gartee si guddisuutiin akkaan jabaa ta'an wa akthara laka tasbiihan ammas irra hedduu siif ta'an gama si qulqulleessuutiin utuu si argani fayaquulu ni jedha rabbitu jedha famaadhaa yas'aluuna mee maal na kadhataaran gaa garbeeyyan kiyya suni mee maal na kadhataaran gaa jedhee rabbitu wa beekuu malee kaa gaafata. Qaala rasuulli yaquuluuna maleekaan ni jedhan yas'aluunaka aljannata yaa rabbi ammas immoo yas'aluunaka si kadhataaran aljannata jannata kan kee si kadhataaranii qaala rabbiin yaquulu wahal ra'awhaa qaala rasuulli yaquulu rabbiin wahal ra'awhaa Sila abboo jannata koo arganii jiranii isaan gartee garbeeyyan kiyya jannata kan koo sila arganii jiranii jedhaan. Qaala rasuulli yaquuluuna maleekaan ni jedhan laa wallaahi yaa rabbi gartee ammas immoo siin kakanne nagarre jannata kan kee maa ra'awhaa jannata kan kee nagarre utuman arginiin iyyii oduu isaa dhaga'anii si kadhachuutti jiran. Qaala rasuulli yaquulu rabbiini fakayfa law ra'awhaa jedhe. Mi akkam taani gaatuu arganii jannata kan koo bareedaa kana jedhe. Oduu isaa dhaga'aniiyyuu na kadhatanii hin barbaadaarani mi akkam ta'an gaagarteetuu arganii jannata kan koo jedhe. Qaala rasuulli yaquuluuna maleekaan ni jedhan law annahum utuu gartee garbeeyyan kan kee kun ra'awhaa jannata kan kee arganii kaanuu ni ta'ani ashadda calayhaa hirsan akkaan saassatanii gartee barbaadan isii irratti akkaan gartee isiidhaaf taabu wa ashadda lahaa xalaban akkaan barbaadu hirsin saassachuudha waan gartee si nama argachiisu hojjechuudhaan waa shadda lahaa xalaban akkaan immoo jabaataan barbaacha jannata kana barbaachaaf akkaan jabaataani jedhan wa a'zama jechuun guddaa ta'an fiihaa isii keessatti ragbatan gama kajeellaallee akkaan gartee guddaadha guddaa guddisanii barbaadan qaala rabbi jedha famimma yata'awwadhuuna mee maalirraa natti maganfataa jedhanii qaala rasuulli yaquuluuna maleekaan ni jedhan yata'awwadhuuna minan naari ibiddarraa sitti maganfataaran yaa rabbi jedhanii rabbii isaaniitti dubbatu qaala rasuulli fayaquulu rabbiin wahal ra'awhaa sila arganii jedhanii jedha rabbiin ibidda kan koo natti maganfataaran kana sila arganii jedhanii jedhe. Qaala rasuulli yaquuluuna maleekaan ni jedhanii laa wallaahi maa ra'awhaa hin agarre gartee laa nagarre wallaahi rabbiin kakanne maa ra'awhaa. Hin agarre yaa Rabbi ibidda kan kee hin agarre. Ibidda kan kee hin agarre. Oduudhuma dhaga'anii irraa sodaatanii fayaquulu Rabbiin ni jedha kayfa law ra'awhaa jedhe. Mee akkam ta'anii utuu ibidda koo arganii akka inni gartee nama gubu akka inni gartee nama rifachiisu utuu arganii mee akkam ta'anii gaa irraa maganfachuu keessatti. Qaala rasuulli yaquuluuna maleekaan ni jedhan law ra'awhaa utuu arganii ibidda kan kee kana. Kaanuu ni ta'ani ashadda irra jabaatan minhaa siirraa firaaran gama baqachuutiin akkaan jabaataanii bareechanii irraa baqatan haraamarraa eeggachuudhaan xaa kan kee dalaguudhaan wa ashadda lahaa makaafatan akkaan jabaataan garte amma gama sodaa siirraa sodaachuutti. Qaala rasuulli fayaquulu rabbiin ni jedhe fa'ushhidukum Yaa maleekota kiyya yaa Rabbi gartee ragaa siin godhe jedhe. Fa'ushhidukum ragaa siin godhe annii qad ghafartu lahum orma kanaa dhiise yaa Rabbi dhugaa gartee orma kanaa dhiiseeraan jedhe. Eefa isaan gartee ammas immoo sodaatanii natti maganfatanii ani isaanii dhiiseera jedhe. Qaala rasuulli yaquulu malakun min almalaa'ikati ni jedhe maleekaan maleekota irraa ta'e wayii ni jedhe. Fiihim fulaanun laysa minhum fiihim jechuuni warma garte ammas immoo ta'anii si zakkaraaran keessa fulaanun nama wayitu jira laysa minhum inni immoo jara irraa hin taane deemaatuma dhufee bira jara biratti godhe malee warra gartee achi taa'ee Halaqaa zikrii sana gartee zakkaree taa'uu miti jedhan. Rabbiin gaafatan. Innamaa jaa'a li haajatin. Haajaa wayitiin dhufeetuma achi godhe malee inni gartee warra gartee achi keessa ture miti jedhan. Qaala Rabbiin humul julasaa'u jarri baraa gartee taa'oowwan kaamila jedhe. Jarri gartee halaqaa zikrii keessa jiran suni orma kaamila orma bareedduudha jedha Rabbiin. Laa yashqaa bihim jaliisuhum jedhe. Namni isaanii wajjin taa'e hin hongaa'u jedhe Rabbiin. Namni isaanii wajjin taa'e hin hongaa'u. Bakka khayrii yoo dhatte sabarii taa'i. Khayrii kana argattee baata. Bakka gartee waa Rabbii dubbatamu yoo argatte sabarii taa'i. Khayrii kana argattee baata. Maal jedhe? Rabbumatu humul julasaa'u warri achi taa'an sun jedhe orma kaamila. Orma gartee bareedduudha. Orma gartee khayriidhaan gartee ammas immoo kaamila ta'an. Laa yashqaa jechiin hin hongaa'u bihim isaaniin jaliisuhum namnis fee isaan bira taa'e jedhe hin hongaa'u argatee kaa isaan bira taa'uudhaanii jedhe khayrii guddaa kana qaba jedhe. Muttafaqun alayhi hadiisa kana Bukhaarii Muslimtu odeessa jedhe. وفي رواية لمسلم ودو مسلمين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول ربي نجد إن لله ربي افتارا ملائكة ملائكة وانغرت ربي افتارا جد سيارة جتشون غرت أما سمو جد كولي قدي ديمنو جد كولي قدي سياحون في الأرض كدتشي كنا كيسا ولي قدي ديمنو ربي ملائكة تجد جد Fudalaa'a jechuun gartee tirfii jedhe. Ziyaada alal hafazaa jechuudha. Hafazaa irratti ziyaadaa akka ta'an maleekaa raqiibiif munkar kana maleekaa gartee ammas immoo raqiibiif atiidi malee maleekaa fuuldura keenya dudduuba keenya mirga keenya bitaa keenya nu eegu malee jechuudha. Jarri kun isaan irratti tirfiidha jechuudha maleekaa hafazaa malee. Yatatabbacuuna ni takattalanii majaalisa dhikri bakka gartee ilmiin gartee dubbatamu gartee ni takattalan jedhe. Bakka ilmiin jiru bakka khayriin jiru maleekunni kun gartee hin takattalan. Fa'idaa wajaduu majlisan wagguu gartee taa'icha wayii argatanii fiihi dhikrun dhikrii rabbii keessa kan jirudha. Bakka gartee namni walitti qabamee rabbii zakkaru malee bakka namni walitti qabamee haraama hojjetu miti. Bakka gartee wanni hin taane dubbatamu miti. Bakki isaan dhaqanii addaraaraan bakka gartee majlisan fiihi dhikrun majlisa keessa rabbii dubbatamu rabbi yaadatamu hadiisni dubbatamu achi wagguu argatan. Qa'aduu ma'ahum isaanii waliin ni ta'an maleekonni kun. Wa haffa ba'duhum ba'dan gariin maleekaa garii isaa gartee ni marsa jedhe. Bi'a jedhii hatiim qoochoo isaatiin ni marsa jedhe. Hattaa yamla'uu hamma guutanu jedhe. Maa baynahum wa bayna samaa'i duniyaa waan gadduu isaaniitiif gadduu samii duniyaa kana. Fa'idaa tafarraquu hogguu asii gartee adda ba'an carajuu ol korani wasa'iduu ila samaa'i samii keessatti ol ba'an jarri fayas'aluhumullahu rabbiin isaan gaafata wa huwa a'lamu haala beekuun rabbiin isaan gaafata min ayna jiitum mee eessumaa dhufaattan jedha rabbi maleekota kanaan mee eessumaa dhufaattan mee jedha. Fayaquuluuna ni jedhanii jiinaa min cindi cibaadika jiinaa garte amma ni dhufne min cindi cibaadika min cibaadin laka jiinaa ni dhufne min cindi cibaadin laka garbeeyyan kan kee garte ammas biraa sitti dhufne fil ardi dachee keessa ka jiran yusabbihuunaka kasi qulqulleessaa jiranu wayukabbiruunaka kasi guddisaa jiranu wayuhalliluunaka kan immoo si qulqulleessaaranu sifa hirrinaarraa kasi qulqulleessaaran biraa sitti dhufne jedhan wayahmaduunaka kan immoo si faarsaa jiran wayas'aluunaka kan immoo si kadhataaran jara biraa sitti dhufne yaa rabbi jedhan malee kunni. قال ربي نجن وماذا يسألوني وماذا يسألوني مي مال غرتي نكرچوتي جران جد مي مال نكرتاران جري قالوا ملائكان نجران يسألونك جنتك يا ربي جنتك كيسي كرتا جراني جران جنتك كيسي كرتاران غربيان كنكي قال ربي نجد وهل رأوا جنتي سلبو إسان أرغني جراني جنتك كو أرغني جراني جران قالوا لا أي ربي هنا قد يا ربي كين جدن قال ربي نجد فكيف لو رأوا جنتي جد مي أكم تاني غاغرتي تو جنة كو غرتي أرغني مي أكم أكم بربادني جد قالوا نجد مليكان ويستجيرونك أما سمو ست مغم فتارني إبد كان كيرا ست مغم فتاجرا قال ربي نجد ومما يستجيروني جد ومما يستجيروني مما درانت مغم فتشوت تجرني مما درانت بقتارني قالوا ملائكة نجد من نارك يا ربي إبد كان كيرا ست مغم بقتارني إبد كان كيرا غرتي ست مغم فتني rakiitti gartee baqachuu jiran qaala rabbiin ni jedhe wahal ra'aw naarii sila abboo isaanii ibidda koo arganii jiranii jedhe ibidda koo sila arganii jiranii kan irraa gartee maganfatan qaaluu laa jedhan maleekaan laa yaa rabbii nagarra jedhan qaala rabbiin ni jedhe fakayfa la'awur fakayfa mi akkam ta'a law ra'aw naarii utuu ibidda kan koo arganii mi akkam akkam baqatan laata irraa قالوا ملائكان نجرني ويستغفرونك أرارم سر بربادو تجرا فيقول ربي نجد قد غفرت لهم إيسي في بوجر كان إيسي راجل رب وأعطيتهم إساني كن ما سالوا وإسان كرتن إساني كن رجل وأجرتهم مما استجاروا نقال لي إسان قد قرت وان إسان نتي فتن را نقا إسان قد رجل رب قال رسولي فيقولون ملكني نجرا ربي فيهم فلان يا ربي سان كيس نما ويت جرا عبد خطاء غربچ دلاوا ويت جرا كبدي حجت جرا أكم أكم إني حكمين شامال إنما مر فجلس معهم حجر دفي ثاني ولين تايم أكم مغتين أرغتمون فيقول رب وله غفرت إسافي dhiise jedhe garbichicha gartee dilaawaa kanaa jedha rabbiin garbichichuma gartee badii qabu kanaafi dhiiseera jedhe maaliif humul qawmu warri taaran sun gartee orma kaamila jedhe orma bareedduudha jedhe laa yashqaa bihim jaliisuhum hin hongaa'u jedhe namni isaanii waliin taa'u hin hongaa'u dhiisee irra darbee fi khayrii gartee jalaa qoode isaaniifis qooda jedhe رواه مسلم حديث كان مسلم توديس وعنه وعن أبي سعيد قال نجد أبي هريرة أبي سعيد الراديمة قال عيسى لما نجدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقعد قوم أرمن تاو غرت أما سموجد لا يقعد تاو قوم أرمي يذكرون الله تعالى ربي ثاني كذكرا هنتانو تاني موين فنجچودا إلا حفتهم الملائكة ملائكان إسان مرست ملنفت جد وغشيتهم الرحمة رامن اللي إسان قوق ملنفو ونزلت عليهم السكينة طمأنينة قلبي إسان رتبوا ملنفو جد وذكرهم الله ربي نمو إسان كان نبتا في من عنده ملائكة سبراتي يباهي إقنادة تيجو ربي قلبي يندي كان رجلان رب maleekaatti gartee ammas immoo dhaaddata garbeeyyan akkanaan qaba jedhee sakiinaa jechuun xumaaninaa qalbiin hagartee ammas immoo qalbiin isaa gara shaawaarraa gara xaa rabbiitti damee. Itti gammadu. Fadlu zikrii, darajaa zikriin qabu. Ammas immoo mujaalasa gartee taa'u aalii zikrii wajjin. Aljazaa'u min jinsil amal, galataan fakkaataa hojii ofiiti. Faman zakara Allah, namni gartee rabbii isaa zakkare, rabbiin isaallee isa yaadata. Nama rabbii isaa dubbate, rabbiin isaallee isa dubbata. Kanaaf darajaa ilmiin qabu, darajaa gartee halqaa zikriin qabu baaba kana keessatti qaraan. Egaa rabbiin ittiin nu haa fayyaduu. Darsii addaa asumaan dhaabna. Nama yeroo hunda majaalisa zikrii, majaalisa gartee ilmii laddamee jiraatu rabbi nu haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آه ما شاء الله، بارك الله فيكم فجزاكم الله خيرا. أستاذ أبو داود، أنا dhufu baga nagaa dhuftanii. Itti fufaan insha Allah. Namni tokko abulqaa ol baasa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام السلام عليكم ورحمة الله. ورحمة الله وبركاته. يا أبو الإنفاق أنتم ما ننال فتي. أستاذ أبو القعقاع jirtanii أستاذ أيوة. خالد. أستاذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة، mee qaraa bakka kaleechatti dhaabne irraa.